barsangaan keenya battali irra keessa koofallaa garaa Sagalee kitaaba. garaa dhiiraan beekani. Eessume yeroo hojii dhufte. Yeroo tokko mucaa kashlabbee saamichaan naannoo dadhabsiise tokkotu ture. Mucaan kun guyyaa guyyaa ciisaa oola. Sababni isaas waan halkan saamaa buluuf. Guyyaa tokko mucaan sun saamicha irratti bobba'ee osoo jiru akka tasaa dukkana keessatti nam tokko arga. Itti siqee utaalee qabe. Yeroo kana eessumni isaa isa bare. Maal taate ana eessuma keeti jedhe. Mucaan sunis waa gochuu hin danda'u eessume yeroo hojii dhufte jedhama. Kan hin qaanofne nama qaanessa inni jedhan isa akkasiiti laata. Gocha gurbaa kanaa akkamitti hin taltan. Eessumni gurbaa kanaa ejjennoo akkamii fudhachuu qaba jettanii yaaddu. Maaliif? Otoo isin ta'ee gocha akkanaa ni raawwattu.